Projektoota gurguddoo damee tuurizimii guddisuu danda'u karoora dinagdee damee daneessa akka biyyaatti qabame milkeessu jedhamanii inishiyeetivii maaddiin dhalootaatiin qabamuun hojjetamanii eebbifamuun tajaajilaaf dhaqqabanii keessaatti projektiin iikoo tuurizimii wancii dandii isa tokko ture. Projektichi xumuramuun ijaan gaafa agarruutti amanuuf nu rakkiseera kan jedhan jiraattoonni naannicha jireenyaaf rakkisaa fi jiraataa naannichaas kan irraan fayyadamne ta'uudha kan dubbatani. Nuti biyya keenya biyya wancii kana bishaan saallee wal fakkaataa haalli teessumasaa. Caccabaa fi bosonaa fi wantoota adda addaatiin haguugamee kan turee fi daandii amboo fi waljitoo irraa fageenya irratti kan argamu abbootiin keenya yeroo baay'ee yeroo dheeraa itti miidhamaa dubartoonni garaatti baatan illee daandii irratti miidhamaa kan turanii fi. Gisee duratti bosonaafuu karaan deeman hin jiru sodaacha deemanam taraa walii dhaabbatee allayyaadha malee dirreen akkanaa alamiin akkanaa eessa jira. Horii yoo rafinnaa bakkisaa baay'ee caccabaadhaa hallayyaadhaa. Baay'ee badaadha. Namni waliin arguu daandii tokkichatu jira. Naannoo Gaattiraa Hiddaa jedhama. Bakka sanatti namni tokko laga sana bu'ee Hallayyaa sana keessaa bahuudhaaf waliyyeet wal dhageessisa malee daandii isaa caccabaadha. Daandii akkana tolee alamiin nuu dhufe hin jiru jechuudha. Qabeenya uumamaatiin badhaadhuun kan himamuu fi naannoo Hara Wancii fi daandii pirojektii maaddiin biyyaatiif hin garuu yeroon bahee fi pirojektii bu'uuraawwan dinagdee biyyaa deeggaruu danda'u keessaatti tokko ta'uuf qaqqabee jira. Harichi kaleessa asuma ture garuu waannoo jala jiru arguu dhabuu keenyaan hagasmara irraa fayyadamaan ture kan jedhanii jiraattoonni naannoo sanaa qabeenya qabnu nutti agarsiisee jira. Bu'uuraalee misooma irraatii jalqabee faayidaa hedduu irraa dhamdhamachuu eegallee irraan kaasani. Baay'ee jijjiirra. Hunkaanii nuyi warra dhalataa asitti dhalate miti amboo walisu. Jimma naannoo hundaarra Finfinnee ilaalee kan dhufe asitti hojjetu jira jechuudha. Kaan konkolaataa isaatti kireeffatee kaan daandiirra kaan maal hunda hojjetee nama baay'eetu jijjiiramee jechuudha. Jijjiirraa guddaatu dhufe amma hojjetaa nata isaatti argitu kumaatama meeqa tas keessatti hojjetaa jechuudha. Dhaloota keenya lammataan nutti fakkaata uummata irraanfatamee kaleessa gatamee badhaadhin akkanaatii jiru uumama waaqni dandii fi wanci badhaasee bareechee uume kan irraanfatamee kan darbamee jiru. Har'a immoo na arginu dhaloota keenya lammataa nutti fakkaata. Daandiin nuu saaqamee hojiin adda addaas immoo dargaggootaa nuu saaqamee kan gara fuulduraatti abdiin keenya kan gara fuulduraati. Waan qabnu hedduu nutti agarsiiseera. Qabeenya hedduu akka qabnu, bakka daawwatamu hedduu akka qabnu, otoo irratti hojjetame riisoorsii hedduu akka qabnu, waan naannoo keenya irratti hojjennee bareechuullee daawwachiisuu akka dandeenyu waa hedduu nutti agarsiiseera jechuudha. Bara 2013 jalqabu yeroo gabaabaa keessatti xumuramuun tajaajilaaf kan dhaqqabe pirojektiin iikoo tuurizimii wancii dandii kuni faayidaa gama hedduu akka qabaatu taasifame karaa naannoo waliin wal simatuu fi jireenya qonnaan bultootaa fi dargaggoota naannichaa jijjiiruu danda'uun kan hin hojjetame. Pirojektichi maallaqa uummataa hedduutiin kan ijaarame ta'uu isaatiin faayidaa barbaadamuuf akka oolu nageenya naannichaa eeguun dhalootatti akka darbuuf immoo kunuunsuutu barbaachisaati carraa nuuf kenname kana akka salphaatti hin dhiisnu kan jedhanii jiraattoonni naannoo Hara Wancii fi naannoo Ashee gama kanaanis ga'ee keenya ni baana. Waadaa seenaniiru. Kootu gara nagaatti deebii jenne gara lamiitti deebi'a lamii kana alamiin kuni dhufe alamiin kuni fiixannuu yaaba'u gara hamaa dhiisati gara nagaatti deebi'a jenne gorsinee al'isanuu dhangalee kan halkanii guyyaa nutuu jaarti manguddoon jilbeeffannee teeggan. Akka shawaa lixaatti akka godina keenyaatti irratti hojjechaati kan jiru. Hin daangeessina naannoo kanaan dargaggeessa naannoo kanaa ijaarree hawaasa naannoo kanaa ijaarree milishaa keessatti gaachana sirnaa keessatti ijaarree qabeenya tuurizimii sadarkaa addunyaatti beekame kana eeggachuudhaaf qophiirra jirra jechuudha. Akka lubbuu keenyatti baajanna jiru kuni miliyoonni isaan beekamu kan itti dhangala'e jechuudha. Isas immoo jabaannee kunuunsine akka lubbuu keenyatti. Keenya otoo hin taane kooti jennee fudhannee qabeenyaa kana kunuunsinee waan nurraa barbaachisu biqiltuun bishaan hoo dheebote bishaan obaasuu yoo immoo bakka tokko bakka isaatti qoshaashaa wayii argame qoshaashaa sana fuunee walitti qabnee gubuu. Qulqullina naannoo kanaa heeguu qabnaan jedha karaa gama kooti. Wanciin qabeenya uumamni miidhagsee nuuf kennedha kan jedhanii muummeen ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmed gammachuu yeroo gabaabaatii yeroo osoo hin gubiin hojii caalmaatiif oonnachuu qabnaan dhaamaniiru. Hunda caalaa hawaasni naannichaa fi qaamni hundi fayyadamaa pirojektichaa akka ta'uu fi kunuunsuu irraatii kaasee nageenya isaatiif xiyyeeffannoo kennee hojjechuu qaban dhaamani. Wancii bareedduu kana eegdanii dhalootaaf dabarsuu keessatti ga'een keessan olaanaadha. As dhufee qonnaan bulaa keenya. Waan irraa bitus bitee waan kennuufis kennee naannoo kana akka yaannutti gochuu hin dandeenyu waan ta'eef nageenya naannoo kanaa eeggachuun hojii isa jalqabaa ta'uu qaba.